Hordoftoota bilisummaa Oromootiif mirga baabiyyummaa Oromiyaatiif wareegaman ulfinnaa fi suuraan gootummaa kufaniin haa yaadatamu. Walabummaa, walqixxummaa fi bilisummaan kanneen wareegamaniif wareegamarraa hafaniif nagaa fi araarri ummata bal'aaf haa ta'u. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti Oromoota kumaakitilaan lakkaa'amantu abbaa biyyummaa Oromiyaatii fi Oromummaaf xurree bilisummaa saaqaa irratti wareegame. Wareegama qaalii Obbo Guutamaa Hawaas. Obbo Guutamaa Hawaas maqaan dhaloota isaa Jamaar Roobaleeti. Guutamaan akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1945 keessaa abbaa isaa Roobalee Daadhii fi haadha isaa Gaashoo Tofoorraa Oromiyaa Kibba Bahaa godina Arsii Aanaa Golochaa Gandaa Shutee Geedoo iddoo Haroo jedhamutti dhalate. Haati ta'e nama afur nu dhalte. Eenyu fa'a? Hangafni Rooza. Itti aansaan Muhammad. Muhammad itti ka'ane aana. Anatti ka'ane jama. Asitti dhalate. Ani manni kiyyas badda warris baddaa gale achitti wajji guddan. Umri makeennaa wajji turre. Namaaf dhukkuba namaaf yaata. Amma yoo san amma ijoolleen yoo xiqqoo Addis Ababa bira taa'e isa Muhammad Ramash Amboo fa'a. Yoo dhaqan. Akkatti saffaa kana keessatti nu dadhabdi. Ii jedhani galanii dubbatanii akkanumaan caqasaa bira taa'a akkanatti nu dadhabanii. Jamaar Roobalee umriin isaa barnootaaf akka ga'eenis mana barnootaa Golochaa seenuun kutaa tokkeessoo hanga afureessoo kan barate yoo ta'u kutaa 5-12 ammoo gar Finfinnee dhaquun man barumsaa diskatamaa yookaan luul mokonnin jedhamutti baratee xumure. Yoo Golochaa fixu Finfinnee deeme. Luul mokonnan timirti beetii akkaadaamii baratee sinkii kachitti itti guuru ana qofa mee ijoolleen tun daa'ima waan tokkollee hin beeku abbaan isaanii nama biraan ajajoona malee akkasitti barsiisaa ture. Lullee barnoota haayiskuul barachuuf dhufne barnaa jabdootti ol arginee wal barree barasan gaarii malee humuun jiranii magaalaa tana keessallee egaa achirraa jalqabnee. Hiriyyaa jechuu caalaa obboleessa jechuu danda'a. Walumaan barataa turre. Kutaa 12 akka xumureenis gahumsaa fi carraa barnoota olaanaa itti fufee barachuu haa qabaatu iyyuu malee gabrummaan saba isaa irra jiru hammaatu wajjin qabsoo bilisummaa Oromoo dhoksaadhaan shaffisiisuuf jecha waajjira boordii bunaa damee Finfinnee fi Diilatti yeroo muraasaaf hojjete. 12 yoo fitu. Bunnaa boordii argate. Dargiin sultaana qabannaan golochi hin baddii abaa'uun baddii inni haa bu'uu jedhanii gololcha buusan waradaa godhanii. Armaan hojiillee jalqabnee jireenya haga silaa namni wajjin jiraatu obboleeyya wajjin jiraatanii wajjin jiraanne siyaasaa Oromoollee ijoollummaa waldaa Macaa Tuulamaa seenne. Gaafa kora dheeraa akka beekamaa sanillee walumaan turre gaafa Maccaa Tuulama cufamee hoogganoonni isaanii hidhamanii gariin biyyarraa badanii waanuma itti wal arginu kana Oromoonni adda addaa bakka adda addaati irraa dhufne kutaa adda addaati irraa dhufne wal baruuf namni wal harkisutti wal barutti seeni. Nullee baruma san warra qabsoo Oromoo kan bu'eeressaa fi keessatti qooda guddaa qabu hojii wal baruu hin danda'ame. Namoota akka Baaroo Tumsaa, Leencoo Lataa, Magarsaa Barii namoota kanneen wal barree namni maadheetti ijaaramuu jalqabe dho'isaan lafa jalatti. Nummoo namoonnummaan naannoo kennaa waldaa Maccaa Tuulamaa diigamee jennaan akka afooshaa yookaan iddiriititti sikkoo mandoo jennee. Arsimmaan waabee gamaa gamanaa kuni waldaa ijaaranne waldaa sikkoo mandu. Haalli waajjira boordii bunaa keessa jiru warraaqsa Oromoo sochoosuuf waan hin aanjeeniif akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1975 hanga bara 1979 godina Arsiitti bulchaa aanaa Golochaa Konyee Arbaa Guguutti ammoo itti gaafatamaa dhimma uummataa yookaan hizbi dirijitii dargii ta'e irra madame. Kun maal waan amma haasawaatti namaa toluu hin qabu barra rakkoo gugurdaa karaan deeman hin jiru bosonaa kan keessa jiraatanii rakkoo gugurdaa keessa turan barra rakkoo gugurdaa rakkoo xixiqqoo miti maaliif
warri alalle nama tokko tokko shakkii irratti fudhatanii nu eegani warra sanitti gurmooftan jedhani. Warri keessallee nu eegaa garuu rakkoo gugurdaa keessa turre gaafa sanii gaa mana jiruinnillee rakkoo gugurdaa akkasiisan keessa turre. Maaliif warri kunilleen nama keenna ka Oromoo kana shakkii irratti fudhatanii eegani warri dargillee. Jarri sunillee waan warra kanaaf wajji hojjannee guyyaa warra kanaaf oolu wajjin oolluuf shakkiin irratti fudhatanii garas gara galii nuu jedhanii gara mararratti rakkoo keessa eeguma turre booda innillee badee bosonatti deemuu danda'e anillee na hidhanii ani haginni eega bosona eega isaan bosona seenaniin boodan immoo aniin hidhamee haasofni keenya addaan citee waan kan san duraa garuu waan maraa wajjin jiraan halkanillee wajjin bula guyyaa walgayii yoggaa oollee halkan wajjin bula gaaf maraa yoggaa dhaqu. Nama beeka maaliif jibbanii uratti ofirraa ari'anii beekumsaafi as fiduun maal sultaana isaa kennuudha ofirraa uratti achisiisanii kanaaf as dhufe gulal asii awurajja arba guguutti ol deebisan achitti paartiin caatii sadadii kufisuufi jedhaniini achirraa ari'anii. Hidhamee hidhaabbayee zoonii Arsiitirraa nama poolisa sadiitti ergan hidhaaf hidhaa'aniini. Poolisni dingata ginfilletti itti duuddeetti oluma seentee isuma gaafatte. Naamiti yoo duraas jira bayee jedheen. Jarri dhuguma seetee kan nama soqaana yoo jarri yaatu inni ka'eef saniin gulolchatti gaddeebi'e. Qabsoo fuuratti gala'ama. Obbo Guutamaan yeroo naannoo kana keessatti hojii mootummaa dargii hojjetaa turetti qabsoo bilisummaa Oromootiif maandhee dhaabaa laf jalaan ijaaruu fi miseensota dhaabaa karaa saniin qaxxaamursiisuun gaaratti bobbaasu eegale. Gaafa sochiin mootummaa Hayila Sillaasee ta'u yeroo san reefu sochiin adda addaa ilmaan Oromoollee yuunivarsiitii keessatti waan eegalaniif isaanis wal gurmeessanii yeroo sanitti hojii sanirraa daayireekta ka'ee hojii poolitikaa keessa aanaa kanatti ramadamee dhufe aanaa kanatti immoo waan guddaa hojjechaa ture jechuudha. Harka lafa jalaatiin biyya kana keessatti gaafa akka aanaa kanatti ture namoota ijaaruun maandhee ijaaruun gorsuun hubachiisuun caasaa guddaa asitti diriirsaa ture jechuudha. Asirra akka bulchaa aanaa gololchaa kanarraa ka'ee deebi'eetiin immoo akka awwiyoo sanitti konyatti akka awraajatti jechuudha isbiddichi keessa ture amma kan warra aanaa kanaaf warra konyaa arbaaguu waliigala aanaa shan jaha ture kanneen keessatti maandhee babal'isuun osoo hojjetu dhumarra haalillee jijjiiramee qabsoon yoo san bu'uurri adda bilisummaa Oromoo waan tureef haalli siyaasaa hammaannan qabsoo siyaasarraa gara qabsoo hidhannootti yeroo bobba'uu jalqaban inni isallee asii duuka deemanii waan irra gaa'imeef achillee badee hidhameellee hidhaa san yeroo xiqqoo ba'ee bonnaa booda deebi'e achittillee duuka deemanii akkasiin achii badee dirree duraan maandhee keessatti ijaare kanatti as aanaa gololchaa kana asirraa kaasee karaa guuraa kanarraa kaasee haga dhummuuqaa haga furdaa bal'aa kanneenitti maandheen dura waan tureef achumatti ijaaramee achitti socho'aa turan jechuudha. Miseensota gameeyyii quba qabeennaa fi qajeelfama guutamaatiin qabsoodhaaf daandii sanaan darban keessaa kanneen akka Hayyuduree Abaa'oo yeroo sanii Bariisoo Waabee yookaan Magarsaa Baree Ganfa Mikaa'el Hindeessaa Ahmad Bunaa yookaan Goota Bobbaas Baaroo Tumsaa fi kanneen kana fakkaatan keessatti argamu. Dargii keessa Baaroo Tumsaa Magarsaa Baree Ganfa Hindeessaatti jarri an beeku keessan. Asumatti natti dhufanii mana kiyyaanan dhufinee wajjii yaanee dirdira kana baafne achitti itti tarakamne. Achi deemanii aga jarri gaara mul'ataa ga'ee tokko lama sadiin afaaniin odoo walitti dubban odoo ijaa waliin argin macarrashaa gaafa dargii isa qabanii fidan. Yoo fidan ganni ture kamii jedhan beeku. Anumaa jedhee maarree jarri illee kunis bakka isaan ga'ee anillee amma na qabanii naan deemaniin hidhamaa fi kan ani hin beeku wanni deebiduuniif Oromummaa jedhu. Baaroo Tumsaa kan ati maa deemtu kun akkana jirta faranjii jirta dammoo kana nyaata jedheen afaan kiyya. Maali jennaan Oromummaaf deemaa nu hundi wanni deemnuuf kun isaan nama agarsiisa deemoo sagaliiti. Maqaa isaanii addaan dirdirii ani hin beeku isaan bichaa gaaffi keessayi. Gaangeetti sarakkamnee gaangeen kun odoo deemu kunnaan kana dhiisi dammoo kana dhiiftee maa deemtaa jedhee Oromummaa tanaaf deemaa gamataa kiyya.
simbirroon bishaan itti dhuudduutti hin deebi'ani isin warri dhaggeessanii dhumtanii jabeessa ijoollee tamarsifadhaan nuun jedhe. Baaroo kumsaati afaan ofiiti. Nu bira taranii haga ta'an ta'anis jamaadhas karaa kana dhufee. Ani dargii wakkalee gaafa san kifila agarii keessa hojjedhan ture dargii wakkalee. Kanaaf nu oromootan halkan guyyaa dargii sabsabaa dargii asalarra oollee halkan mar'iif Addis Ababaa galla. Halkan mar'iif jarroota amma ati naatu tuyxu kanaan wajji. Nadhii gammadaa deebisee nu dilboo kamma jenne kana deebisee galaasaa deebisee kinfaa hin dheessaa deebisee kinfaa waldumee almoo akka teedduudhaan mana dadhabee kana kanaan wajjin sabsabaa guunneeti ka buldu. Ummata keenya akkamitti akka itti dammaysiinu ummata keenya dammaysuu nama akka kiyyaa akka biyya keessaa dhufu ummata keenya dammaysuu dandeechaa sochoosuu dandeettaa gizeen kan ummata saba ofii sochoosaniitiin gabrummaa jalaa ba'ani yaanni keenya akkanaa yaanni ummataa san keessa seentee nuuf fiduu kana kana naa wajjin haasawa. Kanas ta'u qoonni obbo Guutamaan dhoksaadhaan qabsoo Oromootiif bahaa ture basaastota dargiitiin jalaa saaxilame. Kun ammoo obbo Guutamaan naannoo dhuma itti dhalate sanatti bosona seenuun qabsoo hidhannoo akka itti cichu godhe. Paartii caatitiin dorgommii seenu yoo kufuu ofii hubatu mangistuu Hayilamaariyaam san hunda inni daaraa godhe inni badee huura galee. Sababuma kanaan mootummaan dargiis dugugaa sanyii firaaf aantee warra roobalee irratti raawwatu. Fixa sanyii kana keessaa bar 1981 tti obboleessa isaa Muhammad Roobalee fi namoota biroo iddoo jireenyaatii qabuun magaalaa Abboomsaa keessatti haala sukkanneessaan fixe. Yeroo isaan du'an san barsiisonni nama sagalee iddoo tokkotti rashanamanii bakka tokkotti ni jedhan. Amma kun egaa dargiin kufee Finfinnee koree wayii dhuftee reeffa san baasu iyyannaan oduu barbaadan. Kajaraati miti kan nama lama argama kun ka'ee nuti kan Muhammad Roobaleetii fi ka She'amaan Jaarsuu jedhamanii kajaraan fuudhanii isa baasan. Waggaa 23 booda kan nama lama biraa baasutti kabaye kan isaanitti ta'e yoo ba'u amma nama lama warri hidhaa keessa ture nama beeku jira kan amma caancoo bilbilanii natti aanaa bulchaa natti himanii natti mee ani adaadaa xiyyaa fi soddaa keessa wajji dha'i. Asallaa Abboomsaa dhayineeti yoo baafnoonni jedhan uffata isaa suufa daalacha tokko qabaa ture kan muramte. Ansoolaa tokko immoo kan uffatu jira innis kan murame gurraacha. Saantima immoo saantima 5 fi saantima 12 wajji egzibiiti na dura ba'e kun argee immoo qubee isaa beeka. Kan qubee isaa lamaan tunne ta'anuma harkarraa of qaba isaatu harkarraa of qaba qubee lamaan kana achii baasan. Qubee lamaan kan achi baasanii achi akka kanan amma hin beekne nuu kennanii guyyaa lammataa fuunetti finnee asitti galchinee asitti firri ba'ee awwaalle. Nuyi dhaganne maal goona dhiganneetu gubanneetu jal'ina. Akkamitti ajjeesanii maal qabanii dabarsanii ajjeesan jedhanii sadii bulee wayanii bara wannoo keessa. Miyyee keessa bakka itti ajjeesanitti sadii bulee. Dhiin isaa gaafa achi kaasanitti akkanatti akka mastaawwatii kanatti achii calalaqaa jira. Mootummaan dargii bara 1982 baatii Ramadaanaa obboleettii isaa lukkuu Roobalee bakka godaansa loonii dandee jedhamurraa ganamaan manaa qabee kaampii waraanaa Haroo Kaambeelaa jedhamutti guyyaa guutuu qaamaa fi qalbii erga dararaa oolee booda naannoo manaatti deebisuun rasaasaan tume ajjeese. Hangi lakkoofsaan hin beekamu maaliif jarri kun karaa deeman keessatti adamsanii tumaan bakka bosonatti bakka nama ajjeesaa turan namni amma yeroo san jala bu'ee lakkoofsaan beekee hin jiru namni akkanaan wal beeku malee asirraa kaasee akkuma isin jedhe kan haga tumtuu furdaa hanga dhumugaa kanatti guyyaa gara hunda nama fixanii namni akka reef hin kaane hunda godhaa turan. An amma akkas garagalee akka maatiitti naannoo kanatti illee cirrachuma gamaa kanatti illee nama hedduutu dhume haroo kan beelaa naannoo nama hedduutu dhume asitti illee ataataatii abbaa kiyya kan nama hedduutu dhume jechuudha.
gameeyyiin Oromoo manguddoonni dargaggootaa fi shamarran bakka tokkotti rashanaman. Gariin isaanii mana keessatti ibiddaan gubamanii fi bakkoota garaagaraatti ajjeefamanii awwaalallee dhabuun bineensaa fi allaattiidhaan nyaataman. Shanii warra guutamaa barbaadanii zarrii balleessa lafarra. Zarrii warra guutamaa yoo biyya tanarraan badiin qabsoon kenna kan mootummaa kenna kana kan isa baakuun galma hin ga'u jedhanitti zarrii isaa shanii isaa guutuu barbaadanii shanii isaanii dhumaa turte. Ajjeechaa fi roorroon Oromoo irratti raawwatame kun cuftii jaal guutamaaf hamilee fi seexaa qabsoo daran dabaleef. Kanaanis bara 1979 hanga bara 1984 tti miseensa koree godina kibba bahaa Baalee Diida'aa fi kutaa Harargee keessaa immoo aanaa Daaroo Labuutti itti gaafatamaa dhimma hojii hawaasummaa ta'ee akka hojjetu godhe. Kana boodaas bara 1983 jila miseensota ABO godinoota baharraa yaamamee fi hooggantoota ABO kan wareegaman bakka buusuuf kutaa Harargee laga Raammis bakka Raaree Aadam Boruu jedhamutti taa'e irratti miseensa koree maatii fi jaallan isaa irraa koree gidduu adda bilisummaa Oromoo ta'ee filatame. Dargii keessa Oromiyaa seenne yeroo qubeen afaan Oromoo dhoksaa jarmalirraa kitaabni quluu bareedduu jedhamu Oromiyaa bahaa seenu nadhii gammadaa afaan diimaa noogoofaan guddishoo sa'a 24 si'aad barree keessaa bahaa jedheen sa'a 24 biyya tana gadhiisaa guddishoo bahaa jedheen yeroo san karaa gooroo dugdaa jedhanii miilan nama jahan ijoollee Ayidaa Dhaabaa nama jaha Oromiyaa seennee keessatti hojjetaa turre dargii. Ayidaa Dhaabaa jechuun ijoollee xixiqqoo dhaaba keessatti qaamni guddisee rakkoo warraaqsa qabsoo bilisummaa barsiisu Ayidaa Dhaabaa jedhamti. Achi keessa guddanne achirraa dhufne ijoolleen summarri eebuun namni haga jahaa nuti achii kaanee namni sadi karaa nurraa dhumate nama sadiin Oromiyaa seenne Oromiyaa keessa chookii mugdisho irraa fudhanne. Dargii keessa warra harreen hunjetti Oromiyaa qileelee dhagaa irratti qubee afaan Oromoo laatiniin barreeffne Oromiyaan tan Oromoo jennee dargii warra harree jedhanu barbaadaa ture. Maaliif akkasii ni jedha? Warra harree wanni jedhuuf harree faannee gaara keessa gaara cabis jedhanii achi turre. Humna waraanaa keenyatti Soomaaliyaa irraa seenee achi seenee achi turre. Rakkoodhaa keessa qaxxaamurree irraa. Achumaan bara 1989 yeroo koree adda bilisummaa Oromoo lammeessoo kutaa Harargee naannoo laga Gobeelleetti godhamuuf qophiirra jirutti miseensa koree qindeessituu kora sabaa ABO ta'ee qindeessaa itti aanaa fi mataa damee dinagdee ABO ta'uun ramadamee dirqamni qabsoon bilisummaa Oromoo itti kenne baachaa ture. Akki Oromoon itti dhufte akka malee itti taate dhugaa rabbi yoo kasii hin mutaate ana ka arge yoo na gubeessi sochoose sii dhagoollee mataa kee gara galcha wanti Oromoo irratti dargii hojjateeti ni jedhe. Abaa ogma rammarra jedhanii ijoollee hubaan beekne sabiyyi mataa gadi gara galchanii hidhaa gaafa sanii eeynataa beeytaas harkaa fi luka walitti nu hidhanii kana nutti eeda'anii marcuma galama lamaan kaanii akkanatti wannoo eddoo loosanii fuula namichaa gad deebisanii waan hin taane himi namaan jedha. Egaa kanatti nu ragaa. Bara 1991 yeroo mootummaan dargii kufee mootummaan cimsaa hundaa'etti hirmaata hojii hoogganni dhaabaa hojii mootummaa fi dhaabaa walitti qindeeffatuuf godhate irratti obbo Guutamaan miseensa mana maree mootummaa cimsa Itoophiyaa ta'ee hojjete. Gaafa wayyaaniin gojjaamiin qabattetu as gadii kanaa socho'uu jalqabne nuti Harargeedha. Yeroo sana Guutamaan xiqqoo ishee holli tokko harkatti beektu dhukkuba ture. Laga Waraaboo jedhamu tokko jirra. Isa dhiifneetu humnaan ga jirtu niti gariin keenya karaa bahaa Harargee kan uffadiisitti warri kaan karaa giddu galeessa oburraatti kaan immoo karaa dhihaa Harargeetti bobbaane sana boodayyuu gara Arbaa Guuguu fi Baaleetti tarkaanfachuun dhufee jechaadha.
sochii guddaa yeroo sana irratti ni deemuu baate illee harki guddisaa kun dhukkubsatee walumaa ni socho'aa turre. Booda irra gaafa chaartariin ga'u anaafinni dhaabaa achiin jiru bakka buunee Finfinnee dhufnee jechaadha. Finfinnee dhufnee mana maree cehumsa sana keessatti ramadamee hojjechaa ture jechaadha. Yeroo sana magaalaa keessatti ijaarsa hojjetamu irratti nama dammaqsuu hojjetamu irratti kan inni keessatti qoodamu fudhatanii jiru jechuudha. Mana paarlaamaa keessattis ture. Alattis Oromoota wal barsiisuudhaan walitti fiduudhaan waan baay'een hojjetame. Inni dhufanii gaalas fidee biyya isin ba'ee eege annan magaalaa qalataan dhufne wanni an deemuuf bilisummaan argamte. Wanni tun killee akka isin harkaan cabnetti nama obboleettii kiyya ajjeessas oduu arge an hin dubbadhu. Jamaan roobalee afaan ofiitiin ganna hin jirtaa jiree jiraanne nullee deebiine jabeessaa nu qaba jedhee haasa'ee mijuu bichaa jaartiitti jarraa dhugee Huseen Adamfaa wajjin deeman Adam Kagarjeeda isaan wajji deeman namni kunis bira jijjiiraa barka keessaa beekusitti hime asumaan tana deebanii laga kana. Bakka sanaan bu'anii irreeffatanii achi ba'anii biyyaallee eebbisa biyyaallee qabadhaan haasofni akkanallee hin jira keenyaaf kakarrayyuuti hayyee qabanne yennaan gaarii haasaa nuun jedhanii asii kaane abboomsa dha'inne abboomsattis haasaa kana dubbatanii jimaata gabaa dha'inne achii fuune hangaddaa deebine haga abbaa jamaatitti wajji deebine asitti gallee abboomsa bullee gaafa kan addisa baanu biraa galan. Guutannoo jaallee jimaan roobalee yookaan guutamaa hawaasa wayita mootummaa ceehumsaa san warra mana hidhaa turanii fi warra diree turan kanamee miidhama qabanii haa wal'aa namanii jennee harki isaa tokko yeroo dheeraaf boolla keessa ture waraanni itti ba'ee harki isaa madaa'ee ture harka kana oluu fuudhuu hin danda'u harka kanallee akka mattaa. Biyya alaa dheexee wal'aanamtee deebi'i jedhamee Ahmad Huseen harka ofiitiin paaspoortii isaa fuudhee embaasii Ameerikaa, Jarmanii, Ingilizii biyya sadi viizaa fuudheef. Biyyuma kana keessaa bakka barbaade tokko dhaqi fayyamatee tana akka fadhu deebi'i jennaan ani haalli kun natti hin tolle magaalaa tanaa iyyuu hin taa'u biyya ambaa biyya faranjii dhaquu dhiisaa. Ijoollee namaa ijoollee durbaa warra jalaa yaasee daggala keessatti dhiisee biraa dhufe jira. Ani ijoollee san dhiisee jireenyi natti hin tolu hin deemullee asillee hin taa'u ijoollee sanitti deebi'a daggala deebi'a jedhee haala rakkisaa san keessa deema. Obbo Guutamaan yeroo adda bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessaa ba'ee bar 1992 tti akkuma jaallan hooggantoota ABO kaafanii osoo hiree alatti bahuu qabuu fi danda'u biyya abbaatirraa baqachuu dhiisuun itti gaafatamummaa qabuun dirree qabsoo zoonii kibba bahaa kutaa baalee naannoo Dalloo Bunaatti deebi'ee marroo lammaffaaf gaara seene. Gaafa chaartarichi immoo fashaluu jalqabutti karaa biraa deemuun filanne inni. Baalee bosona baalee seenee jechaadha. Erga seenee booddee egaa dhuma irratti 1992 gara dhumaa keessa ani laga waabeen ture yeroo sana inni gara wal malmoo isa ture achitti wal argaan keenya baay'ee telegiraamaa wal arginee jechaadha. Waan waliin quba qabnu waan beennu walitti dhaabannee adda baanee. ABO'n chaartarii keessaa ba'ee achii obboleessa kiyya Ahmad Roobalee nama jedhu waliin mana galaa turre. Ana Ahmadiin amma baqaan guutamaa jaaladhee waan ijoollee kan bira dhaqu karameellaa keekii faanuu bitanii hin gammadaa ture. Amma bira nan geessitu torbaan tokko odoon dhaqin taree maaf guutamaa bira hin deemnu jedheen afachuu biifoo naan jedhee amma torbaan lammaffallee dhufee afachuu hin deemnu jennaan afachuu naan jedheedhaa isaan. Akka chaartarii dhiisanii deemanii guutamallee Finfinnee dhiisee deeme ammoo dhufeellee nagaa natti hin dhaabne osoo haaluma sanii yaadata. Gaafa dirree deemu san haadha mucattii tanaa ani deeme yooma akka walitti deebinu hin beeku isilleen ijoolleedha teettee akkasiin rakkattuun barbaadu dheenni kaan irraa buusee dhaamee deeme heerumi jedheeni.
nama waa hundaa eeggatu tokko. Obbo Guutamaa Murataa fi Namkaayyoo wanta akka murteeffate irraa of duuba hin deebine ta'uudhaaf umrii manguddummaatiin osoo dhukkubsatu diree qabsoo irratti bahuun ragaa seenaati. Qabsoo kana keessatti ammoo wanni garaa nama nyaatu Jaal Guutamaan quufee yookaan qananiin kachi keettu deemiti. Aduu nu kadhannu jaala koo nu qabsoo kana nuti godha. Nulumaan keessin geette ati bakka silaa itti cinaa galuun malu gali akka warri gariin Ameerikaa baqatisan akka taatee bahe wayita nu jennu shugguuxii nu fudhataa ture. Ani isin akkana dhiisee ilmaan Oromoo ka saba ofiitiif baatee dhaabbattu dhiisee achi gali naan jettanii jedhee kunuun asan buuyyoo kana gaafachuu dandeettanii gaafa lolaa amma inni du'ee xaballaasan ati bahe asii jedheen isa sirri xixiqqaanaa namni itti goone isa jechuun humna jajjabee isa itti gaafatamaan isa ture. Ati bahe lakkee Jaal Guutamaa dhukaasa guyyaa sadii eega ta'e jennaan ajjee saadhee murtii itti kenna. Sababa inni isaaf quudhee bahe jedhu akkam bahe naan jette isaan walii wareegamuu qaba malee akkami ba'a. Achi deemee faamilii xirkadhee ani nyaadhee isin asitti ibiddaan waddamuun wareegamee lafeen kiyya gaara kanarra tafuu wayya jedhee wanni inni argitee dubbataa ture. Kanaa kan inni nu dhaamilleen qabsoo anillee ni kufa isinillee ni kuftan. Akka qabsoon kun yoo isin kuftanillee namni isin duuba jiru argitee jajjabeessitanii ijaartanii qabsoon uummata Oromoo akka qaanqeen kun hin dhaamne hadaraa isin hin dhaamadha nuun jedhee. Yoo jaallan qabsoo mallaqa erganii koottaa ba'a uummanni Oromoo jedheen Finfinneetti bilbilee bakka mara bilbilee biyyeen kiyya Oromiyaa gubbaadha. Keessattuu madda walaa buusee nama madda walaa buuna hin dhahu jaalbakkan shaaduu jedhee waraanatti lakkaa'ee jechuudha. Hadhaasan waliin habbuufne Jaal Guutamaan nama laal ilma Oromoo jaalatu nama madoo akkanatti ol fuudhee dhungatu jechuudha. Nama hawwata Oromoo bartee dhufu hayyootu jedhu jechuudha. Hin argannu nama akkasii. Hoogganaan bilisummaa Oromoo kan kanshii jiru. Osoo inni jiraate haroo Oromoon adda naasawu. Maal Oromoon bakka lamatti haasawu. Maal dhaabne daambaru. Guutamaa hawaasa. Maal gorsuu ture. Uummata keenya yoo isaan qorsoo nyaatan qorsoo akka waliin nyaannu yoo isaan shiimoo nyaatan shiimoo akka waliin nyaannu Jaal Guutamaa hawaasa. Dhiyana bareedaa itti yoo fidan uummanni fidin waraanni fidin guyyaa tokko takkaa hin qabmatu. Waan miseensi kiyya qabbasiin hin qabmatu kan jedhu. Yoo afaan namni afeef afaan san dhiisee Usaylii irra deemee cinaachi kiyya maali? Kana aftan keessan maal addaan jira jedhee of jalaa darbee wala lafa kana ciise. Warra firii mukaa. Dheena godhatee nyaatuu ture. Qophii waraanni kiyya hin deemin ani qullaa hin deemu jedhee anillee nan guduunfadha naa kennaa jedhee warra guduunfatee deemu ni ture. Jaal Guutamaa hawaasa. Yoo uummata Oromoo sarbitan yoo saamtan yoo gantan irbuun torba olii torba gadi jaallan qabsoo isin waraantu bifa kanaan jajjabeessaa ture. Reen qabsoo hidhannoo godina kibba bahaa Baalee Aanaa Dalloo Mannaa naannoo laga Dayyuu bishaan Haxiballaa obbo Guutamaa Hawaasiin durfame. Bakka kanatti humni diinaa dhiheessi hidhannoo nyaataa fi bishaanii fi yaala madoof dubbee isaa xiyyaaraan deeggarame lola guddaa fi hadhaawaa 71 oliif itti bane. Lola kanaanis madaalliin humna qabsaa'otaa humna diinaatiin caalame. Yeroo Haxaballaa bakka jedhamtu naannoo Malkaa Gaalaa jedhamtu san biseen achitaa waraanni sun nama 700 san hin beeka. Maalinni naannoo Guutamaan jiru gizee ganda bira dhuftan uummata sirtu kan akka miidhine ofii teessanii qabsoo irraa akka rafne isin Oromummaa keessan akka beeyittanii qalliftanii akka rafne kana biratti ammoo wanni gootan maqaa kennaaf illee jettanii duyina. Keessan ammoo Oromummaa wallaaleen waan nuun jedhetu garaa kenna keessa jira jechuudha. Yeroo baay'ee dubartii biratti dhiira biratti daa'imman biratti ammallee kana biratti ammoo
lafti qubatan kun umrii isiniin ta'u umriin gara barumsaati gara barumsaa deemaa jedhee waan jedhetu jira. Wanni guddaa deemaa jedhetu jira. Qabsaa'onni buleeyyiin jajjaboo fi urjiin akka obbo Guutamaa Hawaasii fi aadde Qananii Magarsaa fi kanneen biroo diinaan marfamanii akka harka kennan gaafataman. Obbo Guutamaa fi qabsaa'onni kunniin garuu diinaaf harka laachuu hin filanne. Ebla 12 bar 1994 diida gammoojjii Barraaq bakka dhukkee jedhamu irratti diina dacha dachaan kuffisuun falmaa bilisummaa Oromootiif wareegama qaalii baasa. Inni waraana xiqqaa wayii waliin bahe. Wayyaaniin ammoo xayyaara nu waraana tun malkaamaan irraa itti baatee tun madda walaa burraan karaa jalaa saniin itti ceete farda gisheedhaan jala saniin itti ceete tun ammoo asii itti gabbaate tun dalluu gabbaate tun ammoo dayyuu gabbaate tun kallee gurbaatii baate tun haroo dumaalirraa baate isinuu bishaan dhabdee waan mala dhabdee reebuun isiyyuu achitti fixe rikooftoriin bishaan jaraa fide Barraaq itti bu'ee jaal guutamaan akkasasaa dhukaasa guddaan deemnaan. Hojjasaa itti hafee waraana xiqqaa waliin tare eegas waraana malkaa amaanarraa bahu kan waraana malkaa amaanarraa bahu kanaan nu wal qabannee madda olaa buutiin bahe ammoo qaxxisaa kallattii isaatiin walin dhufu. Namooti biraan jiru wantasanii achitti baqqa waraana sanii wal qabatanii achitti wareegame yaal guutamaa fi qananii jedhanii mucaa akka jiraan siileensi immoo biratti wareegamse mucaan waardiyaa isaallee lataa boruu jedhaniis biratti wareegame biqilaan tokkolleen isa biratti wareegaman. Qananiinis qabsooftuudha. Waraana keessa turte duutiis akka maatiitti garaa nu nyaata garuu manatti hin duune waraante kuffiftee kuffite isiin illee biyyatu beekan hin awwaalle isiin kan wareegamte lola guyyaa sadi'ii fi godina Baalee aanaa dalloo keessatti naannoo ganda gammoojjii Barraaq jedhamu keessatti wareegamte bara 1987 akka lakkoofsa Abashaatitti. Guutamaa Hawaas morma muraatii fidaanatti argisiisa jechaa ture. Sababa Guutamaa Hawaasin uummata Oromoo naannoo san jiru ibidda itti qabsiisanii fixaa ture. Bara sanika bosona Baalee adda bilisummaa Oromootii keessatti maadheeffate jedhanii irraa jalaan ibidda kan itti qabsiifte wayyaani. Isii abbiyyuu kun mootummaa Oromiyaatiin biyya Itoophiyaa nuun ta'uu jedheen obbo Olummaan hin ta'uu jedheen rabbi naa taasise hin ta'ee jechuun dhalamoo dhuga mee yeroo jettanii. Rabbii nuu ta'e sanii maal jennaan alhamdulillah jennaan. Warri Oromoo qooduuf bololtan warri agartee yaada keessan olii gadi cuunfitan gadi qabadhaa jennaan. Deeffadhaa jennaan Oromoon tokko jedhu mee harka wal qabannaa. Waadaa haadha seennatti bara waadaa guutamaan kalee nu qabsiise waadaa kanaa kan daganne. Dhaloonni ammaa kaayyoo qabsaa'onni Oromoo wareegamaniif bakkaan ga'uuf seenaa fi dhaamsa isaanii beekuun maddetti injifannaa wareegama qaaliin argame iddoo hundatti tiksuun guddina biyyaatiif oolchuun barbaachisaadha.